Kolfaa jirra, taphataa jirra, hin beeka waa hunda waan ta'eef onneen isaa naa qulqulluudha. Osoo amma Arsii ta'e dhageessee, osoo amma dhiira Arsii ta'eetiin jedheeti intala tantee ta akkana ta akkana akkana gootaa yoo jedhaniin galgaltima sana ol galchee hin jiraa miti leexoo kana qaba gadi ibidda ol qabinaan jechuudha. Kama barnaa waliin oole kana. Galatoomi. Amma gara haadha Sumayyaatitti har'a. Haadha Sumayyaa, eessarraa nuu dawwaltan? Ani yaa'u yani maal jechuu, eessarraan dawwaltanii? Qaama isin irraa nuu dawwaltan eessa? Bakkeen irraan isin dawwale qabi ni yaa geemii ergiteerti saatii ammaan qabi qabi geemii qabi geemii achi qabi sabaayib Allah akbar waan ofiiti hundi tap tap godha nam 80 kun ayyee. Allahu Akbar. Mootii waliin jirra. Mootii shamarranii wajjin jiru. Mootii shamarranii wajjin. Ana akka barbaadanii na arrabsaa Haadha Faatila dhiigaadii dhiigaadii laal la dhiigaadii. Horiin Ulfa laalaa horiin immoo dhiigaadii. Ummat tap tap godha, innaa lillaa nam 80 nan ta'anii tap tap sharri godhee tap godha. Eessarraa nu dawwaltan, Sumayyaa? Ani yaa'u Dubaay irraa, maal barbaadda sabaayib dammoo wanti dash. Boottee jirta? Hin boonne rakkan. Dhugaa hin. Ma wallahi hin boonne, bishaan nutti dhagamaa jechuudha. Ani hojii lamas hin babbu'amu. Jaalallee kee kan si gati ka duraa moo ka lammaffaa si gati mistiri sun osoo hin bahin bakka. No, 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 jaalallee wayiitu nan ganne. Jaalallee wayiitu nan Fincaan ganne. himti dhiigaa. Faana. Jaalallee wayiitu nan ganne. Jaalallee miti mata. Nagaa isaa qaba. Baay'ee jaalatamte akkas taanaan. Eegan boo'in dhiibanni nu caalan. Hai. Tap godha. Tap tap godha. Nama 112 na jira jira akka karaa malee. Asuu nama 80 jira. Tap tap godhaan jira. Nama 80 jira asuu. Miskiina kiyya 30 wayii jala jira. Ani nama 123 na jala jira. Mara mara. Taapii godha. Waan taapiin gatii kafalchiisu jechuudha. Tap godhuun garaa isaa nyaata. Tap godha Oromoo. Inni qaxxaanani sabaa fi qaxxaan. Mootii shamarran walumaan qaxxaamna malee waa hojja qaxxaamaare. Bakka isa gootetti ishii. Bakka isa gootetti qixaatti. Isa nuqaan nyaate isa mi'a waa qaxxaasanii. Sima qaxxaana malee ni yaan qaxxaanu. Waliin qaxxaamnere bakka tokko jirraafi. Akkasi bakka rakkoo qabu qaaliiti jira. Yoo isii bira deeme na haa dubbisuu siin jedha, koollee xiyyaa naa jiraatu. Haati Faatee eenyaasoo jirta? Rakkoo qabu. Hamzaaree. Yoo jara bira deeme na haa dubbisu, kan jenne qarshii achumaan irraa fudhadhaa, uummata akka rakkoon qabu siin jedha, yaa urjii naa jiraatu. Aya jaaladhe isii dawwala hin badin. Kanaaf sirna boochisee jira. Tap tap tolcha ummata qachi tap tap godha tap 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 tap. Siif dalaguu wayiidha. Bannataachuu bannataachuu isaa bar isaa faayidaa qabu malee. 10,000 galuuf 200 naa fi 10,000 naa galu. Maali? Tolcha. Meeqa qabda qoyi, 200 tana sii guuchisiisa, maal naa kennita, makiina diimtuu naa kennitan? Isaa Gurraatti yoo jiraatte sii kenna. Eh? Gurraatti yoo jiraatte. Waadaa naa galee ammaan tana sii guuchisiisa, ijoollee tiyya saraawitii tiyya asii achi yaasee nama 700 na jala jira. Qurxummii sii kenna bakka. Waadaa. 200 makiina muluu kana. Abbaa ta'e qurxummii maal itti godha, makiinaa diimtuu waadaa naa galii, sa'aatti daqiiqaan takka osoo hin gahin sii guuchisiisa kunoo. Yoo feete. Eebbaatee. Eebbaate nama dhibbaaf wayi bicha tafee iyyuu naayyuu hin guuchisiisin. Reef 600 jira, anuu 200 naa godha. 600 kam rabbi ariiti, 9,800 jirta bar, 800 guutuu, 900 guutuu, namni dhibbaa wayi si hafe. Keessaa tokko baasi jaaladha wal. Nama dhibbaaf meeqa jira? Haguma ati dubbattettu Tap tolcha ummata qashti. Nama Dammoo wanni namni waan ofii bira jirtan hundi keessa tokkotti follow na godha, akkuma 40 naa guutu namni shaayii naa dabalama. Na godhaa jette, a'uudhu billaahi mina sheexaani, nama guddaa waliin jira. Dandeessan waan guddaa. Ani dhage ani kaleedhaan 40 guute bara 40,000 kaleen guute. Koongira. Anta 40 guutuu nama 40 bichatu nama 500 bichan naafe. Mootii Isin shamarran. hundi keessa booda Otoo isin 40,000 teettanan ammoo kaleessa malee torban dhadhaa 40,000 eega. Haadha faatee ati wanni bar. Hai. Nu yoom haadha faatee taane re? Atii fi bannuu fi ati takkaa miti haadha faatee. Dhalee qaba ijoollee tiyyatu fooloo naa godhatine. Ani bar ijoolleen adaadaa ta'uuf hedduu as jala jira. Isin hundi waan ofii bakka itti qabboota ishii 500 kuma qixaatiin hin jiru ishii bakka itti boodatti qaxxaana haa qaxxaamamni. Bakka itti qabboota qaala dhiibni nu giiftin taphachuu jechuudha bakka itti qabboota taphanna tapha. Bakka itti qabboositti sabaa hin qaxxaye waan ofii. Eenyu Sabaa hin sabaa qaxxaye. Qaxxaye. Ani mammiyaa fi sabaa wali aanuun kun garaa na gubaara akkam. Miti ati waa ni yaadi si sabaa ifaa qaxxaamu sabaa hin qaxxaye. Qaxxaye. Yoo mi'aan qaxxaamte hin qaxxaamu yookaan hin qaxxaamu. Leesh ni yaadi qaxxaamsu qaxxaame itti qaxxaamuu feena. Waliin jirraami. Oo. Daawwan isaatti eeyyamaa. Nami cufti kasu haadha faatee jala jirtanis ka Sumayyaa jala jirtanis ka mi'aa jala jirtanis koottaa sabaa fi fooloo godha 10,000 geessa. Nama Waadaa gadi qaba. 900 Waadaa gadi. Hin godhi mee akka uummanni kun naan goone argita. Hin godhinaafi jedhiin. Hin tolchinaa jedhiin sabaa fi fooloo. Qurxummii waadaa galeef iyyuu diigee jira eega isiin qurxummiin irratti uffatte. Ati waadaa waan Maaliif? jettu naa gali. Qurxummii aduun kennaa fi qurxummii damma birqinaan qurxummii birqiidha. Maatiin na caalaa furtoo baratiin. Waadaa waan jabduu naa gali. Mucattii ta'e mucaa kiyyattiin fuudha gaafa dhalfate. Waaga. Abaaboo afuri naa guutame. Qaara abaaboo afurii. Maali beektaa? Ati duruun appilikeeshina guuttatte sabaat soddaa ta'uudhaaf appilikeeshina dura guuttachuu deemtaa if dura. Maarree feemasiidha bar. Indee yoo ammaan hin qabatin na dura qabatanii. Rakkoon qabu walii gallanaasi. Mi'a tana galgala hundaa manaa ban akkuma fuudhee jira. Allahu akbar fuudha fedha. Manaa baanee tu. Naman ta'u rabbi si ajjeesin na jedhiin. Manaa baan dhufee na fuudhe. Mee akkaawwantiin kiyya kun haara waa mi'aayee adilleen jalarra baasii addaa bulu keessaa lafaate. Kam? Akkaawwantiin kiyya kun haara waa naa eebbisiisime. Ijoollee nama 150tti sana beekoottaatii sabaa ifiin bira dhaqaatii fooloo Waan godha. ofii ati balleechisitti gaataa. Ani namaa maalin jedhani beektaa? Gizee waa hawwitan. Leenci $300 qofa. Yuunivarsiitii tiktaakii faa waan guddaa faa like hawwi. Leencis natti leenci maaliin jira? Natti waan takkatti hin jiru. Of course. Waadaa warra qabna bannaaf ni yaallee uffanni waadaa fi hunda qaxxee ni yaa. Daleetee. Maal jettan? Leenci sitti qaataan siin jee. Meekaappii dibannaa qo'a. Abbo abaaramaan tokko na dawwalee qoyaa bahee deebi'a. Irraayyuu muulata dadhabe wallaa. Lafaa ta'e guyyaa aruuza keetii yoomii. Inshallah. Akkam boonye naatti himi. Ani sirba Intala taasisaa. Sa'aatii 24 asirraa gidee nuuf gootta qoy. Maaliin boo'ee shamarranii dhaamsa dhaame mucaan na ergee artistii kana na ergee haadha faatee biliis kunoo abba gumanaa dhufte. Maal afaan sirra raase? Dhaga'i. Na dhaga'i. Anamma Akkasii mucaan dhageessisee Isinuu ni balleessitan siif Hamzaanis mana murtii dhiyaachuu Hamzaan sirba kana balleessee jira mana murtii dhiyaachuu qaba. Maali? Ibsa akka inni itti dalage san sirba kana ni gaafachisa mana murtii gurraachaatti. Ilma dhiiraa aadaa itti hidhee kofa qaqqabachaa ture ibsa. Mana taa'ee Waay! Seera kamtu jee? Hamzaan kiyya abbaa fikirii ta'uu abbaa jaalalaa ta'uu jechuudha agarsiisuudha kan qaqqabatu. Gurbaan kee gumnaa wallaahi dardara maqaa nyaate. Ilma dardara salbise. Dhugaa. Haa qaqqabatu baga qaqqabate. So shamarranii akkan boonye sirba kanarratti natti dawwalee. Okay? Kaa'u natti dawwalee naatti hime shamarran siif hin tiban akkatti dhaggeeffatan akkatti fayyadaman hime. Kunoo. Jaalallee kiyya boonaa. Fuula keessan akkana uffatatti gootanii viidiyoo dalaguu qabdan. Boochanii mucaa maal itti barristan? Kunoo ana kanan dalagee bara. Dalagee dalageera. Jaarsa kiyya balleessi malee jira. Maaliif boochan akkasitti? Maa boochan yaa saba? Sirbi taasisaa miti saba koon boo'inaa please. Saba koon boo'inaa sirba kana. Saba koon salphisinaa maaloo. Maaloo shamarran koon salphiftanii yaa obboleeyyan maal taatan? Maali rakkoon? Maal sheekaa dubbachaa jira? Maa boochu? Mataa hundi siif qabanii biqiltuu godhaa jiru shamarran kun maal taatan? Eebadeen abbaa koo maal hin Nama dhibee? Maal rakkate bara? Maal rakkate? Maali maali rakkoon keessan? Maal jechuudha garamaa nu balleessitu? Saba koo maal taatan? Laa ilaaha illallah. Oromoo kunirraan boo'inaa. Ata maa eegita abaaboo afurnaa guutaa jiran maa eegitaati? Ani fadhu Abaaboo lama naa kenna mataa na nyaatti namitti. Maa eegitaati? Shamarran sossoba baadha baatee na dhiisi. Ajabbaa kiyya kana ture. Shamarran maa boochanii na boochistuu. Sirba kana maatti boochanii. Boo'inaa. Maaloo maali? Maa boochan sirba kanatti? Shamarran koo maa boochan? Jaalalan beektanii boo'ee malee? Ee banne. Siluma raajuun jaalalan beekan jee shamarran Oromoon. Boochan kunoo sirbarra Maa boochanii. eegitaa jedhee ati maa eegita? Shamarran gorsi hiriyoota kee gorsi irra waan irra jirtaatiin boonye gorsi ijoolleen booyaa jirti. Qoy meetii yaa'uu wayyaan qabu. Ati mudhii tokko ta'e Hamzaan guyyaa hunda akkanuma jettaa. Daadha baatee salphattee yaa Oromoo kolama qabattu malee ol kaatu guyyaa 5. Ee salphatte guyyaa. Maal haadha baatee? Oromoo kaatu isaa haati baatee salphattee. Haati baatee lafa qabatte. Wayyaa Hamzaa hojii kee nyaadhu wallah. Hojii kee nyaadhu. La kursi, la kursi, la la la. Teessoo si laala. Kutee teessoo akkam bitee afaan isaa laa ilaa ilaa maqaan nyaatte intalli. Salphamee. Gudda kutee jaarii bari yaa kee. Share naa godhaa walaa ni qixaatu deemu. Wallah share naa godhaa. Nama giiftii naa kanu layya. Haadha baatee baanu salphistanii yelee. Osoon shamarran booyu jiru loluu mudhiif kutti atis jarjartee. Rakkadhe ishee wajjin bakka rakkadhe dhabma. Konkaan tokko jala kana seeran saleedha. Bai kootu ishee dhabse. Wallahi dhugumaadha. Wallahi dhugumaadha. Hamzaan koo galatu gabaadhu goota koo. Goota gaafa xiiqii. Oh my God. Goota gaafa xiiqii. Uumaan ijji kun yeroo dhuftu hunda akkamiin. Waan lama dhukkuba. Dhukkuba nafsi. Marreen tuqee na dhukkuba. Dhukkuba nafsi. Sila durummaa qabda geelee. Ani moo? Dhiifama maal jenne? Dhiifama. Liqqisi galchee mucaani. Wallahi Hamza irraa kaas. Bakka Hamza maallaqaan ergaaf waan deemaaf kanatti bitatu qacoo. Hamzaan reefuu dhiirsa argate. Mee nu ergi surprise nu godhi saree. Wallahi isin erga kana lama qabattee wal qabuun kun naaf bu'aan caala. Hamza badhaasuu qabaan. Laa ilaaha dafaateera. Zalaaroo wallahi nama akka garaa Jara tap tap godha rabbi jedhaati afaan nasraa kana ofirraa gadi qaba rabbi jedha tap tap naa godha. Ebanee haadha baatee. Afaan nasraa kana ofirraa ukkaamsaa tap tap naa godha rabbi jedhaati. Dhibba naa guutaa hundi keessan tap tap nama 600 as jiraa miti tap tap naa godha dhibba naa guutaa afaan isii ofirraa qaba sukkaara dhibba na galchite walla. Akka lafa qabattu malee waliin kaatuuti. Share godhaa giiftii guddaa kana kushaabbi galeessisa wallahi haa dhuufuu xaat godhaa ol kaatu qixxeessu. Afaan qabadhu amma natu si caalaa jira tap tapii waan ta'eef afaan qabadhu gaafa sadii argatte dubbatta natu si caalaa walla seera taphaa hayeen nasra. Afaan maal kana wareersite. Nama 400 walaanaa ajjeefti intalli tuni na girma gaammoo. Us jedhi anatu si caalaa jira tap tapii 200 jira us jedhi mataa na wareersite us seerri ta seerri haa eeggamu mirgi. Akka wal jala godhaa isin hundi isin dubbi shananu isin dubbi afaan. Haadha baatee dhiiruma si qaxaa. Nasra us jedhi. Nasi caalaa jira bar. Si qaxaaqqatee Hamzaan mee ol ka'i tap tap godhaa jimee hafa ol ja'i. Ol Us jedhi sin jedha afaan qabadhu jedhis afaan qabadhu jedhis. Ol ka'ii kaabii ol ka'ii Abaaboo lama. Silis ijoolleen isii ilaala akka achitti namti muddaaran wallahi abaaboo lama naa guuta abaaboo lama. Darbisinaaf durumuu koo. Share naa godha abaaboo lama naa guuta. Ililiin qabdanii waan akka mitan. Abaaboo lama naa guuta. Abaaboo lama dhabee dhuma abbaa kiyya Wallahi baatee akka kana moonee jabaadha jabaadha. Kushaabbii dalagsiisa. Wallahi himmooya. Kushaabbii si dalagsiisa irra akkuma qabattee ol kaatu. Asirratti speech challenge kanarratti please speech challenge kanarratti. Please speech challenge kanarratti maalo maalo maalo. Akka moone wallahi niin baasa. Ara speech challenge kanarra narraa dhoggaa. Galatoomaa galatoomaa warri abaaboo. I am so sorry. Hundee koo thank you jabaadha. Niin qixaaxa jabaadha wallahi waan qabdan naa kenna. Hamzaa mudhiin kun neettee ol ka'uu dadhabdee. Aduufuu xaaxxees gooti kushaabbiin dalagee jecha namoota isaa rabbi rabbi. Hundee galatoomii bilisummaa galatoomii. Balla share naa godhaa. Thank you so much. Mee faatee wanti warroonni dura share naa godhanii diina kiyya mataan irraa gadi qabdan sun atta taatan jedhe eessa dhumattan hin deemaan taatan. Share godhan irraa gadi qaba afaan isii. Maqaa rabbi irraa arbaatee siif dalaga. Nama meeqatu na bira jira share godhaati afaan isii irraa gadi qaba ba'alla. Hordoftoonni Mee kiyya hundi keessan giiftara takka takka nama beektanii irra share naa godha. Dhugaa rabbi afaan natti hin bantu silaasii afaan irraa qabatti. Kushaabbii si gosa mala irra hirriban qabu siin jedha. Lubbuu tiyyaa naa dhufu habaaboo tiyya qaalii sammuu tiyyaa naa dhufu akkam jirta yaa hojii koo. Thank you. Thank you. Jaalala tap tap mee tap tap illee dhiistanii bar wallahi dhiistanii tap tapii nama 800 hin jirtan garuu tap tapii dhiistan leesh. Wallahi 800 silaatu jira. Wallahi. Share naa godhaa. TikTokii haariyaan akkasin nama waa jirti intalti tuni. TikTokii fuuluu nama meeqa qabu? Laa ilaaha illa. Nam 17,000 qabdi intalli nama taana na qoraarti. Wallah, TikTokiin kiyya kun haaraa, an ammoo deebiin gifterri kiyya na jala hin jiran jechuudha. Leesh, maal kana garaa na jabaatan, maal isinirraa bal'e? Mee share naa godhaa hundi keessan iyyuu. Wallahi ayaan baay'ee gaddu wallah. Laafiin goot fuula Filipiini. Maal nutti boochani? Bikootii nutti hin bahin. Muteii si godha yookaan. Achi haa boochu, mute godhee jira, tapii godhaa. Mute godhee sagalee si tana sagalee laaffatti. Sagalee nama du'eetii natti iyyaa jirti. Gaa share naa godhaa, gadheen na nyaatte, share naa godhaa, afaan isiin irraa qabaa yaa Rabbi. Yaa nama miskiinittii ko. Bari amma isii 200tti darbinaan kalaas 1000 galte jechuudha. Kana tarama kun lafarra lafa na shoorositi yaa Malee Rabbi. kitaabni jiru. Wallaahi kumaan malee kitaabni jiru. Kumaan malee kitaabni jiru. Natti hin Bishaan cabsinaa. kun wallaahi. Ara tap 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 tap. Jabaadhaan wal cinatti godha. Allah kun nama. Wallee osoo tap tap godhe namni kun hundi qallalli tap tap hin godhu. Garuu tap tap gochuu hin jaallattan. Leesh, tap tap gochuu hin jaallattan na hima. Screenii bilbila harka sadii yookaan afur qofa tuttanii bar, yeroo hunda akkanatti hin tuttuttanii bar. Takka, lama, sadii, afur, takka, lama, sadii, afur, hundi keessanii jechuudha. Achi gargar zim jettanii teettanii ilaaltan. Kuma galchaa please, kuma galchaa please, ni qaba kuma galchaa. Teekoo teekoo. Yoo nama dhabu wallaahi. Thank you so much. Okay. Stand up, stand up, sister. I am so sorry. Stand up, go sport. I am baay'ee gaddu. Maali? Sport. Push up. Qixaanni sadii as keessaa re'e. Hayyee, qixaan takka push-upii, qixaan takka gangalachuu. Okay. Qixaatiin sadaffaa fuula cilee dibachuu. Namittiin tun maal nama fokkisiisuudhaaf xaarti akkanatti? Aya, sii gangaladha ishi. Sirri gangaladhu, agarru. Akkasi agarruu gangaladhu, kaameeraa agarsiisira. Ulaa galchuuf ulaa jalaa gakkoo. Alla, mana haaree galche, ilaalaa mana haaree. Wayyoo wayyoo. Hamza, mana Hamzaatiin kun mana haaree sii kira seemi. Masha Allah, ati faatee qubatte. Qubatte ati faatee Kaayiroo. Mabruuk. Takkita Hamzaa agartanii ulaa duuba. Sirri gangaladhu, laal, achirraa gakkootu, miilaan qamataa si arguu qabna. Hudduu qofa akkana godhuun hin jirtu. Mana Hamzaa hundee koo galate wallahi hundee galate. An silaa sareen qabu jaluma kana taati. No, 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 bas gisema qixaatii an fudhadhu. Shino, no, no. Ol siqi, ol siqi gakkoo. Ol siqi gakkoo araba. Najjabaadhaa wallahi qabaa kuduraa. Kunoo qaati. Laal mudhii qabu. Laa ilaaha illallah. Wallahi mudhii, wallahi mudhii jettee. Wallahi speechaaleen speechaaleen kiiloo. Waraabbata. Waraabbata. Saree us ba'alla. Akkasitti qulqulluu deemti. Ba'alla ba'alla. Ara speechaaleen ginaa guutaa nyaadhame. Ginaa guutaa. Nyaadhame wallahi speechaaleen ginaa guutaa please. Aya. Kitaabii lammaffaa qaaree abbaa lama nyaadhu. Qaaraan jira, yabbata la qaaraan jiraadha yeroo. Ee, naa kenni. Abba lama nyaadhu. Ee, nyaadha. Ee. Artistii madirishino baqaraa madirishino Ingile. Nyaadhu. Artistii. Hin jedhinii dhiisa, ati share naa godhame hin jedhin, hin ta'in, hin fudhatin, ishee akkamitti qixaatiin fudhanne ree? Galatooma. Galatooma. Qixaatii laasim, tapha bareechuuf jecha qixaatii fudhachuun dirqama. Haati firoollee akka sallaa keessaa harkifteen fidde kana kaasana sheekana Huseen fakkaata. Ummee malkaa mana kan keeleen akkami seenaati haraami naan jee. Isin zariin qabdu naan jedhe. Warraan qiimiitti qabu keessaa warra Kaayiroo. Haadha Faaxee Rammee Malkaa. Leencisitti haraama kan akkami leenci seena naan jee millee. Maroon seenaa leenca. Akkas guddaa irratti. Natti jechu wallahi miira keessa seentu laa ilaaha illallah mana jecheessu wallahi. Firaa dhiisi haadha faatee firaa dhiisi. Firaa dhiisi haadha dhiisi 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 haadha faatee. Wallaahi gaafinuu nama guba akkam. Dhiisi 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 haadha. Tokkicha qofa nyaadha. Nyaatini dhiisi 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 bilis dhiisi. Dhiisi wallahi ani haa godhu. Ani haa godhu qaanaa dhiisi. Dhiifama dhiifama wallahi. Warri dhidhi jettan jiran haati firoo dhittee fiddee lalaala bishaan. Uummata osoo waan utubaa hubatin haasa'u. Wallaahi dhittee fidde haati firoo lalaala bishaan isaa. Hiyyeessi dhiise ammoo afaan hin qaqqabin yeroon takka homaatti jiru. Wayyo dastu homaan godhara yaa wani gubattinatti. Miskiina. Shimaashitti jalleedha beektaa. Jabaadhaa chaappi godhaa. Nyaatti wajjin. Sabboonaan kiyyaaf umariin kiyya osoo jiraatanii eenyu ol jedhee nan laalu. Isaan baakashiin aba'uun akkana gadheen na nyaatti. Niin godha gubachiin taloon biraan ooltee fi beekaa sabaa. Fayyee biraan ooltee. Biraan dhiisee bukkee godha beekee. Taappi godhaa. Wallah taaftaa godhadhee isin hin kadhadhu yoo feetan godha yoo feetan dhiisa wallah. Maali isinuyyuu waan beektan eegana jala taa'uun keessanii oolle taaftaaf gochuun waan beektan waan ta'eef eega garaa isin nyaate uummata akka gochuu hin dandeenye dhiisa. Wallahi. Kun immoo ne taatti wal gara. Yoo giiftan hin qaban immoo. Maa. Waan na goote bar giftara akka abbaan diinarra keessee afaan na balleessitee fuula na balleessitee cina na biqilchitee yeroo lama yeroo afuriin waye garuu. Ni galee ani akkasiin garaa naa baafa. Wal gubbaa na dabaltee miira keessa na galchu keessee. Ni galee. Guyyaa dubulee godhamee. Mafiyaati nama as jala deemee waa afaan banu bilookii godhi. Warra as jala deemee afaan banu bilookii godhi mootii sii kennee jira bas waliin haasa'iin. Nama afaan as jala deemee afaan banu bilookii godhi. Wanta kaan ittiin gaafatu kitaabni kiyya kuni subscribe godhaanii jira yeroo na live irra jiru namni laaltanii asin naa barreessaa please. Ni achi duuba laalaa natti hima akkasni jaa keessaa bahaa gubbaan gasseenaa namni takkaa fi lama laalaa natti himame. Ni jaa akkas dhaabbi nu moo jirta taate amma. Ni jaa Oromoo koo. So, like, Alfiyaa dhageeffadhu waa si hima. Warra as jala deemanii afaan banani muutiin godhin bilookii godhi. Wallahi warra as jala deemee afaan banu mi'uuta osoo hin taane bilookii godhi aniif inni waliin agarru yoo malqiyaamallee inshaallah. It's okay. It's okay. That is good. It's okay. Galatoon yaayyuu kiyya. Ameerti maal wayya? Tapha tokko tapha jaalala inni adda baanu. Yaa okay. Fuula kana gootee adda asitti balaa. Bilookii godhaatii yeroo takka inni jalaa baasa. Maaliif yoo bilookii ta'aniif inni deebinee waliin agarru. Gaadha miyuutii goote borullee deebi'eetu kan arrabsuuf dhufa inni. Gatii kana ta'ee fi miyuutii yoo godhe bilookii yoo godhe yeroo takkitti awwaalaa nagayatti jechuudha yoo malqiyaama malee waliin agarru aniif inni. Kanaaf hayyuu fooloo godhaani jala kanatti. Obsheen inni dhiqadha. Geenyi kana xumuree dhiqadha. Hayyuu fooloo godhaani. Namni Oromoo yoomi yaa Oromoo kiyyanatti hima. Oromoo faamilii yoomi taphni isaa. Natti hima irraanfadhe guyyaa meeqaati? Maal qopheessiteef? Sagalee taanaaf waa qopheessuu waan qopheessineef xiqqaatu guddattuu qopheessine. Guyyaan beeku anuu dagadheera wallaa. Kara please beeksisnee guyyaa 22tti natti fakkaata. Akkas digdamii meeqa Oromoo 19 21 barreessaa. Samiira.